Garaagarummaan easy fi aarii. Okay, hordoftoota keenyaa jechi isheen itti aantu kutaa kana keessatti kan ilaallu are kan jettudha. Egaa kanneen sadan verb to be jedhamu akkuma kana dura isinitti hime gochaa ta'uu agarsiisu wanti tokko waan tokko yoo ta'e kanneen fayyadamnee waan sana ibsina jechuudha. Are kan jettu kunis akkuma is jettu verb to be dha, gochaa ta'uu ibsitudha. Garuu are kan jedhu kana kan fayyadamnu wantoota lamaa fi lamaa ol ta'aniif. Is kan jettu kana kan fayyadamnu wantoota qeenxee ta'aniif. Egaa he, she, it kan jedhamaniif is kan jedhu fayyadamne neerra. Easy kana wantoota qeenxee ta'aniif yookaan wantoota lakkoofsaan tokko ta'aniif fayyadamna malee lakkoofsaan lamaa ol tokko ol kan ta'aniif hin fayyadamnu. Waan lama ta'eef amma fakkeenyaaf is kan jettu kana hin fayyadamnu. Ishee kan akkasitiin qabadhaa. Are kan jettu verb to be dha, verbii ta'uu ibsitudha. Isa immoo kan fayyadamnu wanta lamaa fi lamaa ol ta'e fayyadamna jechuudha. Fakkeenyaaf you are tired. Egaa you jechi you jettu akkuma kilaasii keenya tokkoffaa keessatti ilaalle nama lammaffaa qeenxees ta'uu ni dandeessi, nama lammaffaa baay'ees ta'uu ni dandeessi. Singulaaris pluraalis ta'uu ni dandeessi jechi you jettu kun. Nama lammaffaa ibsuudhaaf ati you jennee ati jechuu ni dandeenya. You jennee isinis jechuu ni dandeenya. Kilaasii keenya tokkoffaa keessatti ilaallee turre. Kanaaf you yeroo jennu are jenna malee yeroo kamuu yeroo ingiliffa keessatti haasoftan you is tasa you hin jedhina. You is jechuun dogoggora guddaadha. Yeroo kamuu yeroo you jettan are jettanii itti fuftu taatee ammaa yeroo haasoftan. Taatee amma dalagame yoo ta'e jechuudha. Taatee darbe yoo ta'e immoo jecha where jedhu fayyadamtu kutaa keenya itti aanu keessatti ni baranna. You are tired. Fakkeenyaaf tired jechuun dadhabuu, nama dalagaa hojjechaa oole tokko tired jenna. Dadhabuu isaa agarsiisuudhaaf jechuudha. You are tired jenna malee you is tired hin jennu. You are fat. Nama furdaa tokko agartanii furdina isaa ibsuudhaaf you are fat jettu. Fat jechuun immoo furdaa akka jechuuti. You is fat hin jennu amma fakkeenyaaf as keessatti. You are bad. Nama hamaa tokko you are bad jettan ati hamaadha akka jechuuti. Egaa jecha you jedhu kana is waliin akka hin fayyadamne you are jettanii hima uumtu jechuudha. Bakka kanatti waan dubbachuu barbaadan buustanii you are tired, ati dadhabdeettaa, you are fat, ati furdaadha, you are bad, ati nama badaadha yookaan nama hamaadha jechuu ni dandeessu jechuudha. You is hin jennu akkuma kana dura isinitti hime. I are hin jennu. I are is hin jennu. I am jenna. Sadaffaa irratti immoo ishee kana ni ilaalla. Ishee kana akkasittiin qabadhaa. Seera giraamariiti. So egaa akkuman kana dura isiniin jedhe jecha are jedhu kana gochaa ibsuudhaaf kan itti fayyadamnu taate wantoota lamaa fi lamaa ol ta'aniif kan itti fayyadamnudha. Ishee kana hin dagatiina. We jechuun nu akka jechuuti. Kilaasii keenya tokkoffaa keessatti ilaalleera. We are students. Nuti barattoota. Students yeroo jennu barattootadha. Student yeroo jennu saa kana yeroo dhiisnu barataa ta'a. Students yeroo jennu immoo barattoota. We are students. Nuti barattoota. Fakkeenyaaf amma bakka are jettu kanatti is yeroo yoo gashitan we is students hin jennu. Maaliif isiin wantoota qeenxee yookaan tokko ta'aniif kan itti fayyadamnudha. Are kan jettu immoo wantoota lamaa fi lamaa ol kan ta'aniif jechuudha. Students barattoota. Nuti barattoota. We are doctors. Nuti doktoroota. We kan jettu kun baay'ee waan taateef are waliin deemti malee is. We is tasayyuu hin jedhina. We is tasayyuu hin jedhina. We are jettanii hima ingiliffaa eegaltu jechuudha. We are happy. Nuti gammanneerra. We are happy. Happy hin jennu s kanatti hin daballu. Maaliif happy kan jedhu kun uncountable noun jedhama.
kan hin lakkaa'amnedha. Happy jechuun nama tokko hagam gammadde yoo jettanii gaafattan fakkeenyaaf 10 gammade 20 gammade jedhee isinitti himu. Garuu we are doctors yeroo namni tokko jedhu doktoroonni 1 2 3 jedhamanii lakkaa'amuu ni danda'u. Lakkoofsaan ibsamuu ni danda'a jechuudha. Happy kan jedhu garuu gammachuu 10 gammade, gammachuu 20 gammade, gammachuu 30 gammade jennee lakkoofsaan waan hin ibsineef saa ittiin daballu jechuudha. We are sad jenna malee we are sad hin jennu. Sad jechuun gadduudha. 10 gammade 20 gammade hin jennu. Kanaaf ishee kanallee akkasitiin qabadhaatii we yeroo fayyadamtan are jettu malee is hin jettan jechuudha. Faayidaa jecha are jettu akkasitti qabattanii itti fayyadamuu ni dandeessu. We is jechuun doggoraa. They is hin jennu. They jechuun isaan. Isaan yoo jenne isaan baay'een isaanii tokko ol waan ta'eef they is hin jennu. They are jennee eegallaa hima ingiliffaa tokko jechuudha. Mee fakkeenyaan isinii kenna. They are friends. Friends hiriyoota. Friend yoo jenne hiriyaadha. Yoo isaa kanatti daballe immoo hiriyoota ta'a. Esiin yeroo jechoota garaagaraa irratti dabalamtu baay'ina wanta sanaa agarsiisti. Friend hiriyoota. Friend hiriyaa. Friends yeroo jettan immoo hiriyoota akka jechuuti. They are tired. Tired jechuun immoo dadhabuudha. Namni tokko yeroo dadhabe he is tired jenna. Inni dadhabeera. They are tired. Egaa tired kan jettu kun namni tokko 10 dadhabe 20 dadhabe hin jennu. Lakkaa'amu waan ta'eef SC kana ittiin daballu waan hin lakkaa'amnedha. They are tired. Isaan dadhabaniiru jenna malee bakka kanatti is gashine they is friends. They is tired jenna jechuudha. Ishee kanallee akkasitti garaagarummaa easy fi aarii qabattanii itti fayyadamuu qabdu jechuudha. Mee gara jecha isa